Logical xiyyaaqee gaafii saayikolojiidhaati. Akka itti deebitu sitti beeka. Guyyaa tokko osoo jaalallee kee wajjin teettee haasa'aa jirtu jaalalleen kee dhiiras dhungadhees hin beeku na dhungatees hin beeku osoo siin jettee maal jechuu jettee fudhatta? Dingilii muteechi jedhee fudhadha. Garuu jechuun sun xuruu hassaabiidha waan bareeda. Akkas jechuun isii jechuun anallee jaarsa isiillee nan dhukkubsi jechuu jechuun jechuun jaarsa billee akka isiin an dhunganne nanaaf hin hayyamtu jechuudha. Akkas jechuun sirrii miti jechuudha akka kiyyatti. Wanti ati akka wanti ati miiraan goote yookiin gammachuudhaan sirriitti jechuun miira keessa galtee ati goote wayii maali? Seeksinoo. Fayyaadhaati. Nagaa wallaahi jira galata. Fayyaadhaati. Fayyaadhe? Ay marata. Akkamiin beekti? Ana fayyaa tumo. Mm. Nyaadhe bahee kaaffee nyaadhee deebi'u guyyaa fayyaa tokko. Fayyaa ta'uu kee akkamiin beekti? Ay an fayyaa miti. Fayyaadha. An fayyaa miti. Harree du'an. Osoo birrii biiliyoona takka argatte maal goota? Birrii biliyoona takka. Kanaaf argadha dura. Argannaan garuu tokko waan nan godhu warra hin jiraame warra rakkattoota maatii kanaa gara birrii miliyoona takka lamaan godha. Miliyoona lama immoo warra liqaa kee biraa kafala. Liqa sirrii jira hoo? Biliyoona tokko waan ta'eef garuu osoo garaan hin arganne amma yoo argadhe si hima. Okay. Wantoota gootu keessatti wanti atin akka gootummaatti akka gootummaatti amma amma yaadattu yookiin amma amma jettu maalidha? Akka gootummaatti. Qoy itti yaadu. Jechuun amsaalee akka gootummaa jette gaafa gaafa waan tokko hojjette jechuun gaafa waan tokko hojjette Adda waan addaa wayii siin jedhe tokko. Maazariitii. Isii guyyaarraa yaada bakka. Hakimii deemtee yookiin mana yaalaa deemtee mana yaalarraa kiniinii sadi siif kenname. Kiniinii sadi siif kenname. Daqiiqaa 30 30 booda liqimsite. Takka liqimsitee daqiiqaa 30 booda takkas liqimsitee daqiiqaa 30 booda akkasitti liqimsite. Kiniinii kana sadan liqimsuuf sa'aatii meeqa si fudhata? Sa'aatii takka walakkaa. Sa'a tokkoof walakkaa ree. Akkamitti? 30 30 Ah, daqiiqaa 30 30 nu fudhata. akkamitti? Gaaficha daqiiqaa 30 30. Daqiiqaa takka. Rummaa yookiin ammoo walirraa hambistee liqimsita. Muusi. Daqiiqaa 30 amma takka liqimsitee daqiiqaa 30 booda takka liqimsita. Akkasitti kan liqimsitu jechuudha. Daqiiqaa tokko nurra fudhata liqimsuu. Oh, I'm stuffed. Liqimsuu fi daqiiqaa tokko. Ara naa shawwade.